Shiitan qabdu shiitan kaayettu yoo qabu deemna jira miti. Akka dardara. Hawa dhalumaan nama jallisa yaabo. Yaabo Oromoon bakka tanaan nan beektu innaan illaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Hafoon na dura ta'eesi. Arra bichaa dhalaa qoboo kaayyattu arga. Liibi. Zella waan hin sirbin. Hin sirbin. Hin sirbin. Laa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Gataa ibaddi maal ibaddi? Wanti xaawulaa dhaa'u kana duuba kana. Kaartoona. Hin bitattu. Hayyee ati ol jedhi mee sin laala. Ana akkas jecha hartasaa ol jedhe ishii sin laala. Laa kara duuba kana waan bitatte. Riyaatiin jiru. Maafan bitadhare gisee si bira dhufe sin agartaa asitti sin agartaa waan ta'eef osuma si agarsiisu fedhee. La iji dhiiraa waan gaarii harkuu feete kaasuun dirqama kaayachuu qabda yoo qabaan girti yoo waan gaarii agartee badii si jaalatti. Birraa baafta. Qalloo dhiira seete dhabbalataa hoggaa mammaaksa dhaggeeffadhu ka aarra jaalbi garii binjaal qallina kana laaltee malee dhiira caaltuudhaan aniin tun dhugaa rabbi. Ati dhiiraa? Dhiiraa miti garuu dhalaa dhiira caaltu hin beektu akka sanaan. Dhiira caaltaatti. Mee ol jedhi sin laala si amma. Mee waan caaltuun natti miyyee siif hin hojjaa waan dhiira caaltu. Waan inni dhiira caaluun kunoo akkama si fuuldura taa'ee si janaa jira bara. Kun dhiirummaa fi kana dhalaanis namanuma janajjanti. Mee waan dhiira caaltuun sana danaa baasi. Firraa si eeyna. Dhiira si beeyne. Difratanyaadhaan difratiin qabalaan yoo namni natti dubbates akka namaa hin jedhuun funyaan achi garagalchuu bichaan beeka. Kaballaatti qadaaduu bichaan beeka. Takkaa nama dho'ite. Kaballaatti qadaaduu bichaan beeka. Nama dho'ita gizee namaa gollalte. Obaase lafa godha yoo dhaare. Boo Kadiiroo. Jaalaa Oromoo mana hidhaa jirtan dubbatiin. Biyyoota asirra wajjita wadduu malee mitan jiraan hin kaasin jedhaayyee. As jedhee. Maaltu tan nama waraabdisanii? Annaayyee. Anna. Usi. Akkam Jirta nagaa gashti. usi. Jira kaadhi. Akkam. Ini mi? Alhamdulillah. Oke raati. Os jadi maal boombiidhaati ati afaan kee boombiidhaan mindin no gadi qabattu. Maali ayeessatti nama waraabdi. Ani osoo inni jiru siin beekati. Ati tan gurbaa tokko fiddee liifirratti haaseessite siin beeka. Anus jalaan kaatu osoo inni jechuu baatee mutee jiran. Waraabbii siin beeka. Mujatiin nama yeroo jalqabaatiif laayifirratti Maammadoo Bineetti ilaale keessaa isa tokko akka dhiiratti ilaale. Kanaa Maammadoo kan toddaa yaa tokko yaa. Achi garagalii dhaabbadhu. Boomichoon hudduun qabdu qa. Woy. Hannaa maaltu na fideta? Awa jaalaa Oromoo duwwaati. Muduma na hidhaa jirta. Haana kairee lafa namsi ilaaluu barbaadetu jira hordoftoonni keessi arguu fedhanii mucaan tun difirnati akkamiin dandeettii akkamiin laayifirratti bineetti dhiiraa laaltee isa jiru akkamiin laaltee konfidensii kamiin laaltee isa jiru. Nuyi mu barbaadde yaa. Akka nuyi tu barbaanna. Kuni dandeettiin feesisu bar ogummaan feesisu maal? Maammadoon ishii ilaalte kunoo Maammadoo kutaa kamiiti hin balaaleffannaa yoo Maammadoo kutaa keenyaatti hin balaaleffannaa Maammadoo warra shawaati moo Maammadoo warra mootiiti moo
Muhammad warra bahabiftuuti moo Muhammad warra arsiiti moo eessani namni yeroo jalqabaatiif Maammodo warra afaan baadiyyaa Oromoo akkas dubbachaa godhan danda'anii. qumtaa ol qabatee bineetti qumtaa jalaan gadi Warra shanyii baasee mootii akkas godhan yaa wayi. Dhageeka Wayne. kanaafi kan osoo hin ta'in gowwoomsiteetti miira kee galchitee miskiina sun ogummaan barbaadu isiidha malee. Dhaggeeffadhu. akkamitti dhagaye haana dhaggeeffadhu gaafa bineetti isa laaltu sanatti yaani waan kan itti yaaddeetuma moo mucichuma haasaa isaa gwalaalte mucichumatu bakka nama jazba wayisitti fakkaannaa san gaafatte moo moosii mucichuma sitti bareede moo akkamitti bineetiin agarsiise jechuu ni dandeessetti. Meeti dhaggeeffadhaa. Usaama dubbiin toltuuti amma jedhee lamaan haa ta'aniiti nuti muutirra kan namni. Yes. Amma isaan lamaan haa ta'ani. Kush. Yaaraa Yaa. namatti shawaayyee. Osama. Meeti qabadhu. Yes. Allaqa. Anna waraabdi naa ta'u isin na waraabdi. Si waraabu waaqaadhe. Adiiroo kiyya kakadhee si of eeggadhu. Woo isinitti haasa'an na waraabdi fati. Amma osoo daddeen jira fati akka gurbaa sanii na gooti yoo Aboo miskiina. Kadiiroo dhaggeeffadhu aappii tiktook qabaattee qooyimee qofna haadhii simeti qof aappii tiktook qabaattee Oromoon na waraabduu hin taatutti. Utuu qabadhu taatilleen sheeka darreen ta'ini. Ajiba. Liibira dhufeetiin na waraabani taa'e ija. Akkam jaa maal jechuu kati? Hayi. Dhaggeeffadhu kadiroo sima. Maal jechuu kati? Yaa ilma koo dhiisi kan duraanii dhaggeeffadhaa. Kan duraanii duraan darbe nun galchu kan duraanii duraan darbe amma jaalalli sirraa na qabe na maraachaa jira maal goota jechuun formaata akka naalaatu fedha allaqa. Kadiiroo ma nyaadhee makalaati yaa rabbi akka uumaan ta'an. Kadiroo. Jaalala narraa feetaa. Isin jira namatti dhayti yaa wata. Okkee yoo jaalala narraa feete anis jaalalaan sirraa fada. Ishi. Onneef hin qabatin badi fayya qabda. Jaalalaan sirraa fada akka biyyaatitti wal bira dhufnee silaalee akkasitti fuudha bilbila natti hin dhooytu ammarraa natti hin dawwaltu. Abbaan koo bade akka waliin dawwalu amma wal bira geenyutti dhufnee waliin dawwalu yanee fiqir Naandayin gaafaan si bira dhufe silaalee na laaltee akkasitti shari'aan isaa hirika Itoophiyaa sanii wal fuuna bilbila natti hin dhooytu. lubbuu nyaattee dhuddee beeloftee raftee minaamin waliin jiru akkam taate nagumaa jirta yanee fiqir jaalallee kiyya. Nagee gaafas wal gaafanna gaafa wal bira dhufnee wal gaafanna nagee rakkoofne. Damma kiyya minaamin waliin hin jennu damma tiyya atillee habiibti minaamin waliin hin jennu. Hin jennu ijoollee xixiqqoodhaa kan tapha. Maal ati warra duriiti dhaggeeffadhu warri durii akka warra durii jechuudha barraate akkas godhu kee warra durii jechuudha ati warra duriiti qoy. Ani warra durii badii qaamaan na xiqqaate malee ani warra yoo na dandeesse akka fayyadna hojjeteen. Umuriin tee meeqa? Umriin tiyya turaadhaan qaamaan na xiqqa malee. Ara turaadhii sitti ana waggaa 90 bara akka Ibra Sillaaseetillee haa ta'u rakkoon takka illee jirtu haadha kiyya. Naa himi bichaa naa himi meeqa? Gaafa wal bira dhufneen siima waa hunda amma natti wal barree irra kalaas riyaad na lokeeshina na ergisi bira dhufeen si ilaalee taakka mijee ati na laaltee si fuudhe yoo taates malee bilbila natti hin dhayin. Nalaaltee eessa nalaalta ishi nalaalta garuu eessa nalaalu feete sala. Akkami wal laalan akkanumatti hin si laala gaa fuula keessa. Wayne dhaggeeffadhu ani garuu jechuudha nama jaalalli irraa na qabe akkasitti akkanatti fuula keessa laalu amma ati gama sanii natti deemaa artasaa gama sanii natti deemaa artasaa ani immoo akkana jedheen jirasaa na laal akkana ejjeen jirasaa kaadde dhufeetuma laalas. Galatoomi badii gaalli kiyya kuttee nageetti. Niin dhufa
Gaalli kiyya kutee jira. Gaalli